Mee biyya muslimaa keessa mee maaliin jiraachuu jiran? Biyya muslimaa fudhadhu. Maaliin bulu jiran? Dimokiraasii. Dimokiraasii. Kitaaba rabbiitiin bulu jiranii? Kitaaba rabbii kana gartee dalagu jiranii? Salaanni gartee sirrii salaatamu jira? Zinaa gartee dubra isaanii gartee kannuudhaaf namayyuu gartee dubra kannuudhaaf gartee sitti qaaleessan. Maharii gartee maarree maarree fiti siin ja'a. Maharii zamana gartee abbaan itti murteessu keessa jira. Maharii namni murteessu muciyyoo jaarsaa dura jaarsa gaafatan. Ka fuudhuu deemu kana gaafatan. Maharii meeqa kan taaf doolaara 500 yoo jee muciyyoo fi muciyyoo gartee naatee anaattii da'uu yoo jette mirgasiiti. Abbaan lakkii doolaara 500 miti 2000 kan nu qabda kuma kan nu qabda. Eessa jira khilaafu shari'a. Waan akkasii faan nu mudata nu warra nikaa godhu nu gaafadhu. Waan akkasii nu mudata abbaan ka gaafamu gartee murtii godhu. Murtiis godhee ifiifis gartee maallaqa san fudhatee nyaata. Muciyyoo gartee odoo muciyyoon hin ayyamin. Laa yajuuz. Yoo muciyyoon ayyamteef malee. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa galanni haa ga'u, alhamdulillah, Rabbi nagaa walitti nu deebise. Waa'ee gartee fitinaa keessa jirraa, fitinaa zamanaa, fitinaa addaa. Kalee waan jenne hadiisa gartee معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول خجو لم يبقى من الدنيا إلا البلاء والفتن. دنيا tanarraa wanni hafeen jiru gartee balaa fi fitinaa malee. Fitinaan tun duuba gartee fitinaa heddu: فتنة المال وفتنة النساء وفتنة الأولاد of fitinaa dubartii jira, fitinaa ilmaanii jira, fitinaa horii jira. Hangan qabu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana keessa dubbate. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee, رب العزة والجلال: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا. جي ربي سبحانه وتعالى: kun cufti متاع الحياة الدنيا، qananuma gartee duniyaati. زين للناس حب الشهوات من النساء، فقدم النساء، dubartii dura dabarse. Maaliif gartee dubartii dura dabarse? فتنة النساء، شهوات النساء، حب الشهوات من النساء، nisaatti dubartitti، والبنين ilmaanitti itti aanse، والقناطير المقنطرة أي مال كثير، horii hedduu، من الذهب daabarraa، والفضة meetarraa، والخيل ofigaa V8 jiini maal jiin Prado jiini Hummer jiini makiinaa adda addaa tana. Idan fitinaan kagartee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه jee: لم يبقى من الدنيا إلا البلاء والفتن. Duniyaa tanarraa wanni hafeen jiru balaa fi fitinaa yoo taate malee. Balaa fi fitina. Idan fitinaan hedduudha. Eeynaam, fitinaan ni jirti. Waan jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه hadiis sayyaatti: ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. ما تركت ani kun hin dhiifne فتنة fitinaa mokorrii fitinaa ajaa'ibaa. ما تركت بعدي فتنة if boodatti ani hin dhiifne fitinaamtu أضر akka rakkoo guddoo irra geessu على الرجال dhiira irratti من النساء dubartii. Fitinaa namtuun ani if booda dhiise yoo jiraatte ta dhiira irratti akkaan gartee jabduu hamtuudha rakkoo irra geessitu dubartii. Dubartii. Fitnatu nisaa khaxarun aziim. Fitnaan dubartii akka malee hamtu. Inna addunyaa hulwatun khadiratun jee. Wa inna Allaha mustakhlifakum fiihaa. Inna addunyaa duniyaan tun hulwa mi'ooytu khadiratun magariisa. Waan ajaa'ibaati. Wa inna Allaha mustakhlifakum Rabbiin bikka isin buuse. Laa. Fiihaa. Fi haadhihi duniyaa. Fayanzuru ni ilaala kayfa ta'maluuna maal dalaydanii ilaala. Namayyuu duniyaa tana gabbuuseeti gartee guddatee afroo filatee maal jee itaanis dubra taatee duniyaa tanarra maal dalaydii laala Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ikhtiyaara kanneefi filannoo kanneefi waa cufa kanneefi. Idan fitnatu duniyaa fitinaan duniyaadha fitinaan dubartiidha khatarun aziim. Inna duniyaa hulwatun khadira hulwa waan mi'aawu magariisa. وإن الله مستخلفكم رب بكيس بوس فيها دنيا تنخيلت فينظر إلى كيف تعملون وان دليدن على رب وان دليدن وان سن دليدن لا فاتقوا الدنيا واتقوا النساء فاتقوا الدنيا أبو دنيا صدادا فاتقوا الدنيا دنيا صدادا واتقوا النساء دبرتي صدادا فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء فتنان بني إسرائيل درة دبرتي رت دبرتي رت فتنان نتي أرجو جرو لالتي فتنان دبرتي لالتي فتنان دادا لالي فاتقوا الدنيا واتقوا النساء فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء در فتنة ور بني إسرائيل دبرتيران دبرتيران فتنان قرتي سيدا همتو فتنان دبرتيدا همتو namni gartee resist godhuu danda'u hin jiru namni gartee sigaree dura dhaabbachuu danda'u hin jiru illaa gartee nama akka rabbi sodaatu ka ibaadaa godhu ka zikrii godhu ka quraana qara'u ka waa cufarraa fagaate yoo taate malee. Jara torban gartee sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma laa dhilla illaa dhilluhu وذكر منهم إسان الراني دبجة تربان سنرا رجل طلبته امرأة ذات منصب وجمال جلال مه رجل قرباته طلبته ورتي برباد امرأة دبرتين ذات منصب ذات منصب تاكا ورساني قرتي sadarkaa qabu isiillee sadarkaa qabdu qabeenya qabdu wajamaalin ammallee bareedina qabdu wani namni barbaadu gartee lameen tana bareedinaa fi qabeenya ذات منصب وجمال فقال جين إني أخاف الله بل انتلتي بريد دبر وخص ذات منصب وجمال لكسرة الرغبة فيها لا hedduu wanni namni jaalatu gartee dhiirti jaalattu waan lameen kana. Bareedina qabdi. Qabeenya kabajaa qabdi warri isaanii jabaa. Intalti bareedduun takka gartee isa yaamtee yaamtee gartee kootu jechuu ni dhiisi. Yoo arke ifiif jala deema qabeenya qabaachuu si yoo beeka bareedina si yoo arke. Ifiif assalaamu alaikum ja'an ifiif dubbisaa ifiif jala deemaa odoo isiin ittiin dubban. Kun immoo ka isiin gartee yaamte kootu jetteen. Bareedduun ajaa'ibaa tun ta qabeenya qabdu makiinaa ajaa'ibaa keessaa gabbuutee koottu jetteen ammaa dubbiftee telefoona keenaa kanni jetteen hangatti garteetti himuun beeku gammachuu keessa koseen yoo jetteen osan gubbaan egaa yoo koseen jetteenoo takkaan bareeddu ta ajaa'ibaa. Idan haadha fitnatu shahawaat, fitinaa shahawaa, fitinaa hawaa lubbuun gartee fedhinnaa lubbuudha ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana keessa dubbate. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. ربي سبحانه وتعالى وأما من خاف نمني صداته مقام ربي فول ربي خيا دران غاف قياما دابچو تا ربي كيا نيسا بجي صداته ونهى دورك عن نفس ونهى النفس دورك لبوسه عن الهوى فإننا لبورة أبي وقاني أنشالي فإن الجنة هي المأوى. جنني بوديسات شرط من شروط دخول الجنة مخالفة الهوى. فإننا لبودر دابچون ولا غرتي أتي جنة تأرك تراتك. فإننا لبوت در دابچون سنرى دوبا غرتي أنبياء جايبا نبي الله يوسف عليه على نبينا الصلاة والسلام dargaggeessa odoo nabiyyiin ta'in, dargaggeessa shahawaa qabu, dargaggeessa ajaa'ibaa, dargaggeessa san gubbaan biyyaa bee, dargaggeessa gartee bitanii fuudhanii mana malika gartee mana mootichaatti gartee kannan isaa bareedina cinaa kanname. Jaartiin mootichaa bareedduun tun yaamte. وراودته التي في بيتها هو في بيتها وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. ولا شفتي خوت يتين خط خط جارتي موتيتشا جارتي بريزدانتي جارتي تقلاي مينيستير كسفيتامي جارتي بريزدانتي Ay boo ani boo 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 balloo beemi isummaan na dubbiftee moo boo dubbiin dhumatte isummaan na dubbiftee moo sheekanaa katabdii bara makiinaa sii bitaa makiinaa sii bitaa odoo siin hin jenne isiin si dubbiftee koottu yoo jette koottu yoo jette mana kana isii bulchaa biyyuma tanaa isii bulchaa bara carraa agarteeti carraa ta'e carraa ta'e agarte. وغلقت الأبواب ولا شفتي هيت لك هلم خط خط يتين يوسف بريدة درجة جيس شهواك درجة جيس فريناك درجة جيس قرتي لا لا دومه يا بوليسو خاجايبة خيسا في سيما لينم تكونجر ولا شفته وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي. الله ربي ما قام إني خو سيد خيا إسحاق قرتي أسنا في دي قبسما بريدو دانا إسحاق نقوب سيسي أبو أني خيانة رتين دلقو قال خيانة رتين دلقو لك جيدي دي خيانة في دي سخاي جارتنا ما بدي دليت في دي سخاي دليدوف جارتنا ما جنجنت Ido gongora namni kun ido gongora. Kee biyya adda addaa deema gartee dalaydu jaanii gartee mana qaxaran ammaa dukkaana kaayan ammaa ooyiruu kaayan ooyiruutti waa itti geessiti. Achi badiiti dalaga. In agarree namticha gartee zamana rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi araabi mucaa dardaraa tokko qabaa. Mucaan kun ka'ee gartee magaalaa dhaqee magaalatti gartee dalagaa gartee seenee, dalagaa gizee seenee jaartii namticha dalagaa bira dalaguutti badii dalage, zinaa godhe. Namtichi harke qabe. Qabame jechuudha. Wayita kana gartee abbaan dhaga'e, ilmi kee akkana badii dalagee magaalaa dhaqee kun honiin dalagadha jee jaartii namaa zinaa godhe jaaniin. Akkasii ka'ee gartee fatwaa gartee sheekota gartee Kabiir Gululee gaafate. Waan jeen, ilmi kee silaa dhibba tumamaa, bikka dhibba tumamu san re'ee gartee kan re'ee irraa kanni, ilmi kee nagaan gallakifama. Kun fatwaa kana godheef. Laala yaa ikhwaani. Magaalaa dhaqee kam kam dargaggeessa hedduu kajaartiin namaa gartee kabareeddu, kajaarsi gartee dalagaan busy, kajaarsi yeroo takka gamana fiigu, gamana fiigu, gamana fiigu, gamas fiigu, dalaga jee baatii 6, baatii meeqa gartee magaala biyya deemu, galgala gizee isiin gartee silaatti yaajamtu inni taa'ee calculation isaa badha'u. Egaa takhaf irraa taate, takhaf irraa taate, khafii khafii ni beektaami, mashaqqaa gartee tottolfattee dura deemti, inni isaa badhawa. Warra gartee maallaqa gartee isarraa fuudha gartee halkan hisaabee onni godha. Isaan isiin babbareeddee urgooytee bira teessi, nillee laalu. Sigalee achirraa duuba gartee aartee deemtee rafti, oduma jettu akkasumatti gartee khalaas itti hin dhiyaatu. Dardara gartee kanaa kana agartii dalagaadhaaf dhufaa, isii mana kophaa jirtu gartee kana kana waan akkanaa irraa fidi yaaniini, ol seeni ka seeni ka ittiini ni ilaalaa dura kana ejjatti itti kannitee inni deemaa. Guyyaa kan guyyaa lamadaa akkasii oofiga, magaalaan akkasitti tolaa deemti. Magaalaan fitinaa, magaalaan fasaadaa jechuudha. Oduma jiru guyyaa kaan wajji rafa. Aleessa gartee irra guddaa amma zamana kana gartee karaa biyya teenyaa zabanyaan itti ida'amutti hin jiru. Dhiisi kabira zabanyaan gartee mana eegu, zabanyaan itti ida'amu hin jiru. Rakkoo muciyyoo jaartii tana beekuu dhabu, akka isii eeguu dhabu, waa cufa godhuu dhabu, laaladhu. Inni duniyaa ari'aa kalala gartee duniyaan tun akkanuma. Guutakka gizee amma inni masruufa isaaniiti jee gartee fiigee fiigee gara biraa onni jedhu busy, gizee galgala dhufe dadhabee lafa dhawaa. Imtihaan kabiir, imtihaan guddaa, kalala qaawwa cufa ofirraa eeguu qabda. Qaawwa kana ni cufta, kana cufta, kanaaf banama, kanaaf banama, kana kun gizee baname kana cufta, kana kun gizee kana cufte kanaaf banama. Fitnaa. Sodaa Rabbii hin qabdu isiin, waya kaafira, ammaa kaafira, ammaa muslima. Isiin sodaa Rabbii hin qabdu, laa ta'arif shayan, waa takka hin beeytu, diinirraa humaa hin beeytu. Waan iima laa tadri mal iimaanu walal kitaabu. Laaladu, ummata iimaana hin beeyne, kitaaba hin beeyne, iimaana waan ta'e hin beekan, kitaabni Quraanaa waan ta'e hin beekan. Laa yaarifuuna shayan. Maqaan isii Faaxumaa Aadam Maarree Ahmad, maqaan isaa Mahammad Yuusuf Maarree of abu meeqa muslim. Inni kitaaba hin beeku, obboleessa isaa faa achitti ergee gartee manatti ergee, halkan isaa afurii deemi waan raafidi jee erg obboleessa jaartitti. Maal maal qaba, maal qaba gaa, obboleessa kiyyaame maal qaba? Oo, isin amma faa heddumeessitan, heddumeessitan amma faa akkana siin jaa. Yoo ati obboleessa kee jaartii teetitti hin ergin boo, jaartii tee bira obboleessa kee hin kaayin yoo jetteen, si galee? Alaa laa yadkulanna arrajulu alaa imraa jee bar. Aboo aboo gartee rajul rajul jee bar, rajul nakira rajul jee bar. Aboo, sheekni gartee dubartii irratti ol seenin, ustaazni dubartii irratti ol seenin, hayyuun dubartii irratti ol seenin, dardarri dubartii irratti ol seenin, beekaan wallaalaan dubartii irratti ol seenin. Namni kitaaba qaree gartee yoo irratti ol seene homaan qabu, waan ni jaamaan jiru. Aboo, dhiirtii gartee takka leenu Dubartii irratti ol hin seenin. Taa'i gurbaa dhiisi. Jaartii tee bira obboleessa kee achi hin kaayin. Maali biratti haa qara'u? Ni qaraa qaraatiidha haa qara'u maal? Eessa dhaqaree? Mee isaan geessa? Yaa kee eessa geessa? Eessa geessa? Yookaan mana kireessiif? Yookaan ganda isaatti haa qara'u? Deebisi gad. Deebisi gad waan namni siin jedhu hunda geessoti. Deebisi gad. Gaafa kaan didee gartee chittu gartee qaraa achii gartee kunoo ulfeesse mucaan quuccii quuccii gartee obboleessuma fakkaata. Gara duubaa kanaan si fakkaataa ittiin isiilleen jaarsaan. Inni duuba wayii harkaa. Gara duubaa kanaan suma fakkaata sumarraa mura. Hada min akbar fitna. Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi tanaaf Aboo dubartii irratti ol hin seenina jennaani afara'eyta alhamu jeen tokko bar lafaa ol utaalee gurbaa ansaaraa tokko. Hay jaartii obboleessa kiyyaa hoo ijoollee adeeraan taafii kami alhamu mawtun obboleessi gartee jaarsaa inumaa du'a hin ta'u itti ol seenuun shufi shari'a laal nuu kana bar meeshaa haaliqaati bar nutii kun ka gartee fiiloo teenya wali kakkaayee onnee teenya tana wali kakkaayee gaxxamee waan isiin yaaddu beeku gisee as xiit godhan bikka isiin hanga isiin dhooytu beeku haaliqa qofa tanaaf maal jeere a'aa dhiirti takka illee nu dubartii irratti ol hin seenin eenyu ka jee wallah Ajaja eenyu kanne rasuulatti kanne rabbi subhaanahu wa ta'ala. Tokkotti ol hin seenin hin ta'u. Maaliif naan ni beekna nu uumee negatiivii poozitiivii jarri gartee chaarjii olii godhan. Abbaa. Idan min akbar fitna. Nabiyullah Yuusuf alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam hulaa isiin cuftee heeyta laka wayta isiin jetteen qaala ma'aada Allah lakki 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 je'ee dide completely guututti a'aa je'ee dide laala qaala rabbi sijni ahabbu ilayya jee yoo waaniin an godhu diddee sigalee karshallettiin si darba asaasiraallahu asgabbaallahu ooni karshallee seenuurra maali Sigala karshallee seenuurra yoon gartee waan hin godhu godhee yoo hin toobadha hin jenne. Qaala rabbi sijni ahabbu ilayya. Assijnu hidhaatu ahabbu ilayya na bira jaalatama yaa rabbi. Hidhaa san tura naa wayya ani badiin tala tana dalaguurra. Shuf gurbaa dardaraati xiqqaa. Laala akkatti rabbiin subhaana wa ta'ala tiise. وقال ابن قيم الجوزي وانجي وذكر الله سبحانه وتعالى جي أن يوسف الصديق يوسف الصديق صلى الله عليه وسلم من العفاف تيفم إني تيفم أعظم ما يكون جي فإن الداعي الذي اجتمع فيه في حقه Nabiyullaahi gartee Yuusuf yeroo sanitti dargaggeessaa jee Ibnu Qayyim al-Jawziin. Dargaggeessa san gubbaan shahawaa jalaa gubbatti gartee dargaggeessi kun qeensarraa ilaa matatti shahawaan itti jiru. Dargaggeessa ganaa amma lafaa ol ka'u. Ka waan kana irraa dhaabbachuu hin dandeenye. Ka yeroo hedduu gartee yeroo hedduu zinaa babal'isutti gartee wanni karaa tahaa sayyibaadha. Zinaa babal'isutti. Dargaggeessi xiqqaa kana qabdee gartee badiitti akka dalagan gootu yeroo hedduu gartee sababaa zinaa babal'isuutti namni gartee karaa hedduu qacoollobbanu sayyibaa. Sayyibaa. Tanaaf sayyibaan gartee gizee jaarsi hiike gizee jaarsirraa du'e dafaa fuudhaa wanni shari'aan jettuuf saniif. Daftee heerumuu qabdi. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu garte gaafa Hafsaa gartee Hafsaa sayyibaa waan taateef barbaadeen Usmaani dhaqee intala tiyya tana fuudhi. Abubakari dhaqee intala tiyya tana fuudhi. Usmaanis yaa boon xiqqoo gartee amma fuudha gartee hajaa Abubakaris cal jedhe. Kaaniin kadhata cal jaan kaaniin kadhata cal jaan. Abubakarillee rasuulaa dubbataa salawaatu rabbi assalaamu alayhi dhage. Rasuulli akka fuudhuu fedhe. Lenna waan kana iccitii tana baasuun feene. Awoo lakkii an akkanaati rasuulaatu fuudhuu fedhaas hin jenneen. Iccitii rasuulaa baasuun feene. Akkanatti gartee ulamaa salaf as-sahaaba Salafuna saalih akkana barbaadaniin intala isaanii ta gartee sayyibaa taatee mana jirtu akkana nama fuudhuun barbaadan. Aboon tala tiyya naa fuudhi. Nama gaarii bira dhaqanii aboon tala tiyya naa fuudhi. Aboon tala tiyya naa fuudhi. Okun ajaa'iba qaba. Okiyyaan haadha dhufee intala tiyya naa fuudhi wii. Mirqaana silaanii ol taati ma. Namni tokko dhufee gartee intala saata gartee sayyibaa sii jaartiillee qabu sii gartee ilmoollee qabu dhufee gartee awwa akkana akkanaa intala tiyya gartee naa fuudhi. Haya warra ajaa'iba warra waan ajaa'ibaatiin sii maarra dubbii ajaa'ib addaatiin qaba maal? Haya kiyyaan bara kana dhufee intala tiyya naa fuudhi jee silaa isa akka keetiitti wayyaaniire. Nama adaba qabu, nama iccitii qabatu, nama naamusa qabu, sanitti gartee ka abbaanuu dhufee gartee intala tiyya naa fuudhu je'uun malee taraa gartee si galee taraa wotaaddarii jaansatti beektaami nama taraadhaan abbaan dhufee gartee intala tiyya fuudhi hin je'uun. Taraa ifiifuu gartee hawaan lubbuutuu daaraa isa godhe. Taraa ifiifuu gartee waa takka gartee sammuu isaatu qaama isaatu lubbuu isaatu kontirool godhuu dadhabe kana dhufee gartee abbaan intala tiyya naa fuudhi hin je'uuni jechuudha. Akkasitti gartee Hafsaa akhiira rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi Hafsaa ummul mu'miniin radiyallahu anha akkasitti rasuulli fuudhe salawaatu rabbi islaamu alayhi. Idan tanaaf laalladhu zinaan akka hin babal'anne zinaan akka gartee akka malee hin taane akka lafti hin banne dafanii sayyibaa gartee kannuu gaarii. Takka ka fuudhe kanaas kunis abbaa fitinaati. Ka takka fuudhee gartee dhiise kunis waan arkee arkee ganda keessa fiiga dubartii dubraa hedduu balleessa. Sayyibaa nagayaan teessu hedduu balleessa. Kunis gartee kanaas dafanii fuudhi jedhaniin. Waa maal fuudha ka fuudhe fuudhame fuudhamu duuba usii taa'ire. Obboleessoo bar ummata ummata silaa bar silaa ummata silaa bar tumanii bar. Egaa otoo doomulaan islaamaa jiraattee ummata qabanii silaa galee akka malee silaa akka malee gartee dhukkee biyya baarreesse biyya karraabe afsadul bilaada wal ibaad afsadul bilaada wal ibaad Gabroota Rabbiillee balleessanii biyya garti biyyallee balleessan. Wahaakada. Idan duuba waan jee shaabun washabaabu murakkabu min ashahwaa jee. Dargaggeessa ajaa'ibaa. Dargaggeessi kun gartee murakkabu min ashahwaa shahwaan gartee wanni godhe san gubbaan isaa biyyaa bahe jedhaan. Amma jecha Ibnu Qayyim al-Jawzii kanarraa rahimahullah waan ajaa'ibaati gartee hubanna. Dargaggeessa gartee ajaa'ibaa isaa dargaggeessaa san gubbaan isaa biyyaa bahe yoo biyya jiraate abbaa fi haadha sodaata. Mee dhaggeeffadhu dubbii ajaa'ibaa akkana jaabar Ibnu Qayyim al-Jawziin yoo biyya jiraate abbaa fi haadha sodaata. Saayibban isaa gartee ija isaanii keessa kufaa yoo kun yoo kana zinaa godhe laala laala jee ija isaanii keessa kufaa kabajaa dhabaa ganda sanii kabajaa dhabaa gandina harka ja'a bikinni ma jiru eessa biyya halaalaati biyya adda addaa jira tanaaf mee laalladhu akthara yeroo hedduu ammaan tana sigalee dubartiin amma biyya jirtu takka takka tagartee tiktok kanarratti as baatee yookaan qullaa gartee waa jettu biyya keessa yoo ganaa baadiyyaa amma gizee intarneetni 4G'n 5G'n gartee gad seene fitinaa biraa gad dhufu ta'a. Amma immoo irra guddaa dubartii biyya alaa jirtu tana ta gartee tiktok kana gubbaa yaa'ii oowwa isiin kaaftu. Fatasawwar laalimee dubbii tana. Haadha abbaa bira hin jirtu. Safuu wanni jaamaan jiru. Warri garte gandaana harkaa maaliin hin jiru. Ganama yoon gabbee gartee laalaa tana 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 laalaa tana tiktok baalagee laalaa laalaa laalaa. Wanni namni waliin jee itti lallaatu hin jiru. Achi jirtii fagoo jirtii. Galee akka jirutti ati mee istaatiksii gartee wali qabii dubartii as gubbaa iyyitu cufti ta biyya keessa jirtuu miti. Dhayi jala masmara ta biyya keessa jirtuu miti. Ta eessa jirtu? Ta biyya adda biyya alaa jirtu, ta biyya adda addaa jirtu. Lakkaawi cufa isaanii. Cufa isaanii lakkaawi warra as gubbaa. Tokkolleen gartee hin jiran ganda isaanii. Hin jiran ganda jechuudha. Idan haadha min akbar fitna. Walammaa istayqada rasuula sallam ergamaan rabbii leeylatan fazi'a gaaf tokko rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi ni dammaqe halkan. Fafazi'a ni baarage, ni rifate. Qaala subhaanallah, alla Rabbiin qulqullaa'u. Subhaanallah, subhaanallah jee. Maadhaa anzala min alfitan, maadhaa unzila naam, maadhaa unzila min alfitan. Yaaboo waan bu'e gartee fitinaarraa waan buute. Wamaazaa futiha min khazaa'in, khaznaarraa waan Rabbiin subhaana wa ta'aalaa bane jee. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Man yuuqidhu sawaahiba alhujuraat. Yaaboo dubartii gartee mana kana gartee keessa jirtu eenyu kaasa? Kaasaa hirriba kaasaa. Yuriidu azwaajahu likay yusalliina, akka salaatan fitinaan gartee heddummaatte kaa salaata. Wasta'iinuu bisabri wassalaati wa innahaa lakabiiratun illaa ala alkhaashi'iin. Akkas jechuudha. Fitinaa hedduu yeroo heddummaatte salaataan gargaarsifatan, obsaan gargaarsifatan, zikriin gargaarsifatan yaa jara keenya. وكذلك قال حذيفة بن اليمان لعمر، حذيفة بن اليمان عمر بن الخطاب waan jeen رضي الله عنهما: فتنة الرجل، فتنان قربادا، في أهله warra isaa keessatti، وماله horii isaa keessatti، تكفرها الصلاة والصدقة، salaataa fi sadaqaatu kaffaartaa baasa. Fitinaa ilmaan keeti, fitinaa gartee horii keeti, Allah, fitinaa waan adda addaa sigalee تكفرها kaffaartaa maaltu godha? Alhamdulillah ji maaltu kaffaartaa sirraa godha? Salaata ati salaattu, sadaqaan ati kannattu. تكفرها الصلاة والصدقة في قول الله جل وعلا: وإن إنما أموالكم وأولادكم فتنة. جيب ربي سبحانه وتعالى: إنما أموالكم وأولادكم فتنة. إنما أموالكم وأزواجكم عدو لكم من جنة. Jaartiin teessan, ilmaan keessan, horiin kee adawwi, adawwi, adawwi. Adawwummaan akkami? Gaafa jaartiin tee salaata si dhoorkite adawwummaan isii. Hiriyaan tee maarree taate, ati hanganuma daleeydaa laal, kun mana isaanii yoo seenteen baatu sin jetti. Dalagi kaa, dalagii fidi kaa sin jetti. Yeroo qaraatuun harkattu, yeroo gartee salaattuun harkattu, dalaguma fiidaati. Mudhi caccabxee ati daaram daaraa taatee dhukkooytee inni attaa isiin itti bashannantee deemtee dhiira biraati hojii onni akka feete taati. Hadaa fitnaa. Jaartiin fitnaa. Adawwii. Jaartiin gartee abshir. Ni gaya, hanga soo nuu dalagaa nuuf gaya. Hangana nuuf gaya. Alhamdulillah. Harkattaa duba takkanaa obboleessoo. Rabbi si haa hiru. Egaa. Ta gizee ati dhufte gartee atillee naqasii eeyduuf. ورغب النبي صلى الله عليه وسلم أمته في الإكثار من الطاعات أزمنة الفتن. زمن فتنادا aboo ibaadaa heddummeeysa, ajaja Rabbii heddummeeysa zamana fitinaadha. وبين لهم عظم أجرها، galanni suwaamni isiilleen jaba. Salaanni zamana fitinaa ati salaattu suwaamni isaa jaba. Quraanni ati zamana fitinaa teeysee qaraatu, TikTok dhiiftee qaraatu, suwaamni isaa jaba. Mee dhageeffadhu, laal, waan ajaa'ibaati bar. ورغب النبي صلى الله عليه وسلم تخاس أمته أمة سا في الإكثار من الطاعات. أبو عبادة الدميسة، عبادة الدميسة، ذكر الدميسة، صلاة الدميسة، صلاة الضحى، صلاة الليل يلا الدميسة. زمن الفتن، زمن فتنة هذا. وبين لهم عظم أجرها، كيف باسف سوامني سيجب جيه. فصح عنه صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii waan jee حديث سيات أنه قال waan jee: العبادة في الحرج، العبادة في الحرج كهجرة إلي. الله أكبر. ميلا كيف العبادة في الحرج؟ ما هو الحرج؟ فالمراد بالحرج الفتن والاختلاط الأمور الناس. فتنة Ikhtilaaxa waliin laaqamiinsa gartee amriin namaa namayyuu gartee dubbii waliin laaqamteef itti waliin laaqamte gartee gabbaatu fitinaa agarta. Gabbaatu asiin zina achiin achii wal dhadhaabbatanii gartee waan fedhan wajji godhan. Ijji teetuu waan gaariin agartu. Gurri kee waan gaariin caqasu. Intarneetii irra ol baatu gurri kee waan gaariin caqasu. Intarneetii irra ol baatu gartee ijji kee waan nagayaan agaru. Ikhtilaaxu umuuri naas. Amriin ummataa waliin laaqamte. Fitinaan heddummaatti. Sigalee? Al-cibaadatu fil haraji ka hijratun ilayya. Ibaadaan yeroo fitinaa akkaan fitinaan akkaan heddummaatte godhan ka hijratun ilayya akka nama gartee godaana na biratti godaane. وقال إمام النووي رحمه الله إن الذنوب كما قال إمام النووي، إمام النووي نكزي، والمراد بالحرج يجون الفتنة واختلاط الأمور الناس، والمراد بالهجرة بالحرج بالهرج، والمراد بالهرج يجون الفتنة فتنة والاختلاط أمور الناس، إيجا والاختلاط أمور الناس كما قال إمام النووي إن الذنوب دلينتن هي سبب كل بلاء. دلين سببا كل بلان شفتين الدفت، والله سببان دلي بلان بيتك غرتي ربي سمي راي بدتروفس سببان دلي نحن لا نعرف من بين يا جرخين والله سنجي سببان كان غرتي hiyyummaa Rabbiin subhaana wa ta'ala nu darbee akka malee nu godhe salaata dhiifneeti sigalee waa meeqa dhiifnee egaa salaata kan salaanne gartee waa meeqa badii malee waliin laaqamiinsaan tattaa'u zinaa babal'isuu. Inna dhunuuba hiya sababu kulli balaa, diliin sababaa balaa cufaati, wa sharri wa fitnat wa balaa'i wa sharrin wa fitnatan sigalee tahillu ay tanzilu jechuu bil'ibaadi gabrootatti wal bilaad gabroota Rabbiillee magaa biyyallee balleessiti, biyyallee balleessiti, biyya diidi, biyya hedduu gartee maaltu kana diigamiinsa kanatti itti godhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ijoollee xiqqishoon dhumte, dubartiin dhumte, kaan dhumee, kaan akkana ta'ee silaa gartee biyyi muslimaa tun nuti mata mata muslimni kun kitaaba Rabbii ittiin bullee dhaladhu kitaabni Rabbii kun. وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. شوف، وقال يا ربي إن قومي أمني خيا اتخذوا هذا القرآن مهجورا، كتابك هجروه أي بمعنى تركوه. إذن قرآن كان oodan namni tokko nama tokkoon ooduu jechuun dhiisu isaa hojii haasa'uu dhiisu. Quraanni gartee soomana qofa gabbee qaraama. Guyyaa jimmataatti kana babbanee qara, guyyaa kaan hin dhaqqabnu. شوف نيمة ربي رسولي صلوات ربي السلام عليه، وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. مهجورا مهجورا واشن قبدي تكفى مهجورا تلاوة qara'uu dhiisuu, lammaffaa dhaggeeffachuu dhiisuu, sadaffaa tadabbura godhuu dhiisuu, afraffaa itti dalaguu dhiisuu, shanaffaa ittiin hukumii godhuu dhiisuu, jahaffaa dawaadha gartee dawaa godhachuu dhabuu. Yaa jara keenya, kanaan nu alaaqe, kanaan nu alaaqe. Mee biyya muslimaa keessa mee maaliin jiraachuu jiran? Biyya muslimaa fudhadhu, maaliin bulu jiran? Dimokiraasii, dimokiraasii. Kitaaba Rabbiitiin bulu jiranii? Kitaaba Rabbii kana gartee dalagu jiranii? Salaanni gartee sirrii salaatamuu jira? Zinaa gartee dubra isaanii gartee kannuudhaaf namayyuu gartee dubra kannuudhaaf gartee sitti qaaleessan. Maharii gartee maarree fiti siin jaa. Maharii zamana gartee abbaan itti murteessu keessa jira. Maharii namni murteessu muciyyoo jaarsaa dura jaarsa gaafatan. Hafuuruu deemu kana gaafatan. Maharii meeqa kan taaf $500 yoo jee muciyyoo fi muciyyoo gartee naatee anaattii da'uu yoo mirgasiiti. Abbaan lakki $500 miti 2000 kan nu qabda 1000 kan nu qabda. Eessa jira khilaafu shari'a. Waan akkasii faan nu mudata nu warra nikaa godhu nu gaafadhu. Waan akkasii nu mudata abbaan ka gaafamu gartee murtii godhu. Murtiis godhee ifiifis gartee maallaqa san fudhatee nyaata. Muciyyoo gartee odoo muciyyoon hin ayyamin. Laa yajuuz. Yoo muciyyoon ayyamteef malee. Maariin ka muciyyooti. Kophatti gabbaraas fudhata. Hangana kan nu qaba ka abbaa ka maarree ka mixqishoo ka minaamin. Akkanaami akkatti gartee zinaan babal'ate. San gubbaan innis gartee maarree deeyi minaamin deeyi je'ee gartee fitinaa inni gad deemuun fitinaa inni godhu hoteelatti maarree goonaa hoteelatti akkana goonaa isiis gartee geelonni haye ajaa'iba qabaa maarree sii godhu qaba kana sii godhu qaba jarri kun waan qabu dhadhawatee mucaa fi isiinis inni gartee dhadhawatee mucaan guyyaa baatii taan kiraa namarraa kafalu dhaban baatii taan isaanummaan lameen waan nyaatan dhaban kaatee biraa deemti maali fuudhee baatii lamaa fi maarree deemtee bara maali rakkoon dubartii sabrii hin qabne inni taatu facaase noo lakki yoo sii ta'e aruuza gartee akkasitti gartee bashannana maarree maallaqa dila kana laa itti dalaganna maallaqa hin jiru wanni akkasii. Isiin bilchaatuu ta'uu qaba inni bilchaataa ta'uu qaba. Fitinaa gartee chumadhaa fi baakii. Idan tanaaf inna dhunuuba hiya sababu diliin sababaa gartee kulli balaa wa sharrin diliin gartee balaa fi sharrii wanni deemaan dili wa fitnatu tahillu bil ibaadi wal bilaad fitinaan tun gartee tanzilu ni buuti biyya irratti gabroota rabbii irratti liqawlii ta'aalaa jecha rabbii ol ta'e maal jee rabbiin dhahara alfasaadu fil barri wal bahar jee dhahara dirree bee alfasaadu Dahara alfasaadu fasaanni dirree bee fil barri lafarratti wal bahari bahara gubbatti bahara gubbaa fasaadaa jira qullaa gartee afaan akka akka fedhan wal godhan lafatti gartee fasaada lafa gubbatti fasaada dalagan dachii irratti bahara gubbatti fasaada dalagan qilleensa gubbatti fasaada dalagan xayyaara keessatti fasaada dalagan bimaa kasabat aydi naas jee rabbi subhaanahu wa ta'ala dhahara alfasaadu fil barri wal bahar yaaboo fasaanni gartee dirree bahe dachittis dirree bahe bahara gubbattis dirree bahe fasaanni bimaa kasabat aydi naas waan ilmi namaa harkisaatiin dalagateen laaladhu bimaa kasabat aydi naas liyuziiqahum ba'da alladhii amilu isaan dhandhamsiisuudhaaf garii isaan waan dalaganiin. Yaa obboleessoo harka keenyaan ifa laaqne jechuudha. Ba'da alladhii amilu la'allahum yarji'uuna. Gizee gizee gartee fuudhee rabbiin dhukkubaan daaraa isa godha gizee inni fasaadaan lafa balleessa. Gizee dhukkubsatee dhukkubni isa rige alla walii abootti hin deebi'u ani yoon asii fayye siree tanarraa yoon ka'e masgiida irraan ba'u jedha. Kagarii akkuma jeetti baallama guutaa kagarii immoo gizee chiikee masgiidattuu sin agartu. Kalarri masgiidaa eda qalamaa akkam diban yoo jetteen hin beeku. Awoo dheengadda akkas hin jenne yoo ati gaafattoo gaafa akkas si dhukkube san masgiidaa gadi hin ba'uu hin jenne. Oo jenne gaawoo akka fayyinuuf jenne. Si galee akka fayyinuuf jenne boo gaani seennaan nurraa nu dhiisi gaati waan dabre nu yaadachisini. Yaa Rabbi yoo asii na kaafte laynaan jeeytanaa ka warra gartee bahara gubbaa gizee seene mushrikoota gartee bahara gubbaa gizee gartee dambaliin gamaa gamanaa dooniin tun akkana goote laynaan jeeytana yaa Rabbi yoo arra nagee nu baafte. Si galee Si malee nam tokko hin beeynu. Gabbu'anii shirkii deebi'an jeelaan. Akkas eeba Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Siree gubbaa ciiseeti muummadii fi gartee dubartiinis yaa Rabbi ta kofoo uffattu rifeensa banaa deemtu fitinaa isii gartee lafa tana zinaan gartee dargaggeessa hedduu talaa hixe isii. Siree gubbaa irratti baatii lama baatii sadii riga rabbiin dhukkee irraa kaasa dhukkubaan. Yaa rabbi yoo asumaa na baafte qaceelee ijaaba uffadhee masgiidaa gadi hin bahu. Bakka yaa rabbi fuudhee fayyisa. Laalumaaf ilaala ni beekaa bara akka isiin gartee gizee fayyite itti deebi'u itti deebitu ni beeka rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fuudhee fayyisee kaasa. Bikkasiisanitti deebiti. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra gartee rabbi irji'uunii jeesan gartee yaa rabbi nu deebisa. Eessas deebifna boo? Takka duniyaan na deebisa. Maal goota? Ni akaaffatta moo ni naggadatta moo kaampaanii dalayda moo moo makiinaa bittee gartee naggaduu deemta? Maal godhuu deemta? Laallee amalan saaliyan. Lakki dalaguma gaarii takkaan dalagaa. Rakuma lamaan salaata yaa Rabbi. Kijibaa jee Rabbiin. Innahaa kalima jechuma gartee kan ofirraa jiru. Ayata biraan maal jee? Walaw rudduu la'aadu limaa nuhu anhu. Osoo duniyaa deebifnee wauma duraanii sani deebi'anii ni kijibanii ushataam naachoo. Kijibaa. Abeet ushat abeet ushat jaan agarre. Sumaatumma waan akkanaa deebi'a. Wallaahi yoo ati deebite mee numaa usiin laalaa'u jaan agarre. Namni wal beekuu akkas. Malayyaa Khaaliqa yaa obboleessoo kan nu beeku odoo nuti duniyaaraan dhufin lool maafuus keessa nu katabe waan nuti taane. Ati bar saahiba keetiin bo'an siin beeka waan kana waan gootu nurraa dhiisi. Akkuma inni jee hin godhu. Akkuma inni jee hin godhu. Ha ati moo si waan kana godha yooma rabbiin si kenne moo mee kunoon ilaallaahu. Ayyoo rabbiin na tujjaaromsee masgiidaan jaaraa jaabar mirqaanee. Yoo rabbiin Ameerikaa na geessee na tujjaaromsee wanni godhe Ameerikaa si geessuuf si tujjaaromsuuf maarreen abbaa walitti hin fidini. Walitti hin fidini yoo si geesse haa si geessu. Yoo si katabee si geesse si haa geessu. Yoo rabbii yoo na tujjaaromse gartee ومنهم من عاهد الله laaladhu warra gartee baallama seenee yoo rabbiin duniyaa nu kanne gartee kheyrii dalaganna je'ee gizee duniyaatti kannine kheyrii san dalaguu didanii jee suuratu toobaa keessatti gartee ummata gartee خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا asuma waan gaarii dalagaa asuma dalaga bocol sigalee dalaga bocol ta'uun gaarii miti. Dalaga bocol illee irraa dubbate rabbiin سبحانه وتعالى خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا. Dalagaa gaarii fi dalagaa fokkottuu wal keessa laaquun gaarii miti. Ta'u uummanni keenya gartee dalaga bocol jehuun san gartee. Tanaafuu duuba gartee fitnaan أكبر فتنة halaaka guddaa ibaadaa heddummeessu. أكثروا من الطاعات ibaadaa heddummeessu. Zamanni kun zamana fitinaan heddummaatte. Zamana fitinaan heddummaatte salaata jabaatan. Zamana fitinaan heddummaatti quraana qara'uu heddummeessan. Zamana fitinaan heddummaatti gartee zikrii godhuu heddummeessan. Zamana fitinaan heddummaatti bikka fitinaa irraa fagaatan. Sigalee abbaa وإلا yookaan halaaka halaaka imtihaana guddaa. Obboleessoo, ibiddi quba keenya xiqqaa kana yoo nu gube gartee obsuu hin dandeenyu ibidda duniyaa kana. فكيف ibidda akhiraa yaa obboleessoo? Dachaa meeqaa kana ka dachaa meeqaa. Egaa idan tanaafuu rabbi sodaachuu gaarii. Namni kun gartee waan godhu keessatti gizee namni gizee biyyaa bahe hedduu gartee fasaada heddummeessa. Namni gizee biyyaa bahe, dubartiin gizee biyyaa baate fasaada heddummeessiti. Dhiirri gizee biyyaa bahe fasaada heddummeessa. Ka waliin beekne seeta jara keenya. Akkasii إن شاء الله walitti deebinaa. بارك الله فيكم. Nagayatti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.